keena kabajmo kam jertanno du kabanne dianne jerra harus markumetim loltonni agazi barattota mana barumsati galan rebudan lama yo madesan tokkomo battalumatti rebichan ajjesun himamem kun kanta e godina arsi ana lemmo fi bilbilo magala bokkoji irrattakkate odefanno nu gay jram kiptata dengadda guran ala digdama barakuma lama fkuda saddetitti kan ajjecha fi rebichi hamenya barattota mudatem odefanno nu gay kamerkane sutti barattonni kunnin mana barumsa rabahun sirba sirbudan gara mana isanitti dematuran worri dagetti dabun gurri isani cuqqalame loltonni agazi mormi itti fakkachun kan tarkan fi gaddisisa kanarawatan werari danga oromia fi ajjechan ummata oromo ratti rawatama jiru amma si godina hararge baha ana mayo muluke ratti geggefama jiram lola kana namonni gama kenyan wore gaman jiraachu jiraattonni dubbatan waluman hadawannum amma halli ana mayu mulluke rakkona kajiru amma lolli akajiru dagai wansan malku bakabdu lolli akam tu gege sama jira medan dakabe mal fakata sani fin bilbile lolli kuni inma wat dabanne lolli amma kana mayu ti lolli mato kolle dabate jiru torbal la mod dabba de buya hal kan ma torbal la mod dabba de lolli sota akajitin malal buya buya de dura lolli tete nal la modde nan to komadae amma Guyya sadde darani. Ana mayu mulukke ti aradda kamiratti kalolli kun geggefame namni lubbun darbe. Ana mayu mulukke aradda ile bakka fadda mayu bakka jamtiti lolli tehe. Nablama senyar radiye ti kanitti lolli guddan waridde be guyya faali akanitti nam tokkoje. Nablama madawe amma kale be aradadde lolli gudda te isani dal nablama de horille. Hidur raguran ini loli inwa dapatnya walmat dia mujiran makalakia ummat akan nanti marse ummat mana hundah pertasya ummat makanya dia mujiran makalakia api liu polis itu wajah se ummat samu jiran maka akan aman goning kapan akan aman ummat samu jiran buka sini amma ummat aman le dia jiran aman le dia rahasi jiran ummat anale bro roti diko wan ngeni vitas gabin argame fakata kadurati loli kegiatan jero garu mayu muluk ratti amas lolli akka itifuvetti jira malif mayu mulukke ratti tiye fatame lolli kun tiye fanna mayu mulukke woni de tiye fate abban duran ana sambucha dure wan hiddeli yu poriye ti wara somali tire ta kabu duran garte ummani keiron tu wan kana garte ize santur la baf te jecha hijan amje tani ji la ba sur hijan namchi ji mijar ra ba ummata ratti malle akka hi wara basasa tehe oromo chi ra bukku ji jilamalle jiga sare har kaisa gale wa namma kala ka amne chi ka biya sene inni chi ummata ra bobba su jira bashir adan namni jannami jiban bakasam bunchu ummani keiron ede dammaite namchi santur ra ri te isman tumas harta gara jalatin ummata dechi ra ka bitan akka umman dechi ra bukka goda ji yero kanati qamoni polisi oromia akasuma si kan godina ste kan ani chaho wan jecha jiran qabu hala kana yo manne jefamu midamu kay kabenya sanira bakate buqa jiru kanat malje chajiran an numa na polisi ni anno oromia ko bitinne jafi waran lamma magalsa chitti dulam barfize kawolle tini ne uttu mago fatu uje chi khayeu achi ga gurani ti khara na gurawan ko bitinne ja duran gatte achi ga ro ga cham makinani waran to kolle nan lo sanira o fajane o fani makala ga ko machi khayani makala ga ko ga bi ji bori ja tum mato do jiramale nanno oromia wani tukalle sadur daran wani shi gode ni tukai ruma bi umma da fana wala fan jiramale godina shawa kibalita anatole magala bantuti mormi gegefamen barata addisu abarra rasasa rukutame hospitala magala walisotti waldana majrachun himamem labsiniro muddama jedame labsamu fi itti dema majru mi danurran gesi sawantefi hatattamatti hafu qabajechuun kan barattoonni diddaa isaanii agarsiisan haa ta'u malee poolisiin magaalatti mormii barattoota karaa nagaan geggeeffamaa jiru gara hookaraatti jijjiiruudhaan kan miidhaa kana dhaqqabsiisan. Labsii yeroo muddamaa jechuun kan wayyaanonni hagoon asiif achi fiigaa jiraniif bakka hin qabnu jedhu jiraattonni magaalaa bushooftu. Labsiin jedhame kun akka hojii irra hin oolle. Ummanni Oromoo guutumaan guututti mormee jira waan ta'eef tasumaa fudhatamaa hin qabu jedhan
jiraattonni magaalaa bushooftuusi labsii jedhame kana dhibbaan dhibbatti balaaleffachuu dubbatanii jirum waliin haa daawwannu. Tole erga mormiin dhiyeenya kanaa mormiin seena qabeessaa achitti ta'een asitti amma haalli jiru maal fakkaata? Akkasumas yeroo wayyaaniin amma labsii yeroo muddamaa ittee fiigaa jirtu kanarra haalli jiru hoo maal jira? Miirri qaama magaalaa bushooftu maal fakkaata? Haalli jiru akkuma jirutti itti fufee jira. Keessattiyyuu labsii kumaandi poostii jedhamee wanti ba'ee akka hojii irra oollee fi gama hundaan carraa ittiin jiru tifufti. Guyyaa qabeessaa magaalaa bushooftu keessa humni kumaandi poostii seenee ture mallattoowwan garaa garaa warra harkatti gataniitu. Sosochuuwwan irraa qabanii dhukkubsatanii taasisuu mana barreessaa teessuudhaan kan deddeebi'aa turanii mallattoowwan waan akka kirrii odaa callee kan mormatti dhamuu fi kan harkatti kaawwatamee deemamudha. Qeerroowwan garaa garaa irraa kukkutuudhaan bifa sodaachisuutiin uummata kan dararanidha malee wanta adda ta'ee sochii bifa yeroo torban darbeet irraa adda ta'ee hin jiru. Keessattiyyuu dargaggoonni bakka walitti gurmaa'anii dhaabbatan akka hin dhaabbanne yeroo dhaabbatanii turanii amma garuu waan sun cufti isaatiyyuu akka hojii irra oolle fi dargaggoonni akka dorqamuu hin danne iftoomina wal beeksisaniituma. Ani dhuunfaa kiyya namma naannoo buufata konkolaataa dhaabbatee tuman dargaggoota wajjin haasaa jira yeroo kanatti. Labsii yeroo muddamaa amma wayyaaneen labsachuu fi oliigaffii dukkana hawaasni magaalaa bushooftuu akkamitti ilaala? Waan fudhate qaba moo waan diddan qaba? Labsiin yeroo muddamaa ammaaf hawaasni akka hojii irra oolletti beeka. Mormaatis jiru. Qaamoleen tokko tokko hawaasa keessatti labsiin kun hojii irra ooleera waan ta'eef. Mirgi gurmaa'insaan socho'uu hojii wal fakkaataa humna tokkoon hojjechuu hin jiru. Dabalataan immoo bifa gabaa lagannaatu wanta adeemsifamuu hin jiru jedhameetuma. Sagaleen akkanaa kun ergamoota isaaniitiin kan dhagahamaa jiru. Hojiin kun immoo bifa wal fakkaataa hin qabudha. Ammatti kan taa'aa jiru hojiin qabatamaan isaan baasaniitu hawaasa keessatti tarkaanfiin jedheedha fudhatame hin jiru. Kan argaa jirutti immoo meemee hojii isaanii kanaaf waan isaan mirkaneessanii hawaasa keessatti gadi ba'anii ilaalaa jirra. Kaleessadha. Eessa jennu wal fakkaataadha. Qeerroon wal teenyetu kan waltajjii wal fakkaataa teenyetu adda kaane. Labsiin yeroo muddamaa kun akka hojii irra oolle uummanni Oromoo maal gochuu qaba? Akkamitti ofirraa hambisuu qaba waan kana? Egaa labsii danchaba. Uummata Oromoo sirratti labsiin yeroodhaan haalan deddeebi'eetu labsamuu hin qabu. Mormuu qabaadha. Egaa amma akkan guyyaa biraa dhageetti. Maasuuwwan biyya kana keessa jiran bakka bu'iinsa labsii kana akka dijanidha. Kan dhageenye nutis akka uummataatti maal gochuu qabna kan jedhuuf qabxiiwwan sadan tokko uummanni yaada wal jijjiiree jira. Inni tokko labsiin kun deebi'ee nurratti ba'uu hin qabu. Saamamuu hin qabnu, ajjeefamuu hin qabnu. Kultura dhaabbannee akkuma galeessaa tokkummaa humna keenya cimsanneetu ofirraa faccisuu qabna kan jedhanidha. Kan sagalee kanaan bifa tokkummaatiin wal dhageessisanii egaa waltajjii kana iyyuu irra teenyetu kaane egaa walumaa galatti kanaa booda bifa sodaatiin sodaachisuu dandoorsoon labsiin kumaandi pooftii jedhameetu uummata irratti hojii oluudhaaf jiru akka oolludhaa fi ga'ee tokkoon tokkoon keenya irraa eegamu ni baanna jenneetu waliigallee irra waan ta'eef inni kun immoo toofsa dhabnaamsa fayyadamu kan bifa galeessata irraa wanti adda taanetu falminuu fi hojjennu jechuudha. Bakka bu'aa manaa maree kutaa bulchiinsa Kaaliforniyaa Danaa Rohirbaachar gara Tiwiitara isaaniitiin akka ibsanitti mootummaan wayyaanee wayita amma aangoon alaa ta'ee jiram. Addee bilisummaa uummata Tigraay yeroon aangoo isaa dhumee jira jechuun gurraan dhalaa 21 bara 2018 kan isaan ibsan. Itti dabaluun koongireesman Daanaan karaa Tiwiitarii isaaniitiin akka ibsanitti taphni adda bilisummaa uummata Tigraay dhumee jira. Wayyaaneen taphaan ala taatee jirti. Dhiittaa mirga namoomaa Itoophiyaa falmuun kan beekaman koongireesman Daanaa yakka raawwatamee qorattoonni mootummaa gamtoomanii akka qoratan mootummaan Itoophiyaa hayyamuu qaba jedhan. Mootummaan wayyaanee haga gurraan dhala 28 bara 2018 qaama yakka kana qoratuu fi yoo hayyamuu baate manni maree Ameerikaa balaaleffannaa guddaan akka eegamu Afrikaa Niiwus gabaaseera. Imbaasii Ameerikaa Finfinneetti argamu dabalate gamtaa tokkummaa Awurooppaa Yuunaayitid Kingdemii fi qaamoleen hedduun mootummaan wayyaanee ajjeechaa fi dararaa uummata irraan dhaqqabsiisuuf jecha labsii yeroo muddamaa labsatee jira waan ta'eef isa kana cimsanii balaaleffachuunis ni yaadatama. Namoonni 16,000 ol qeefi qabeenya isaanii irraa buqqifamuun godina Baalee Aanaa Laga Hidhaa keessatti rakkataa jiraachuun himame. Godina Baalee Aanaa Leejaa keessatti ammas beelti akkaan hammaachuun itti fufee jira. Gabaasni dabalataa akkattaa nutti dhiyaata.
Godina baaleetti aanaaleessa weenaa haga raayituun madda walaaboo haga daawwee sarar lagaayidhaa haga daawwee qaachanitti yoo xiqqaate namoota 1100 fi 20 gaantu beelaaf saaxilame. Namoonni 16 ol ta'an aanaa lagaayidhaa irraa buqqifamanii wayita ammaa bakka addeellee jedhamutti walitti qabamanii rakkoo fi beela dhandhamaa jiran. Aanaa lagaayidhaa kana keessa deemee naannoftee bakka addeellee jedhamu jira. Bakki kanas gaheetiin jira. Bakka addeellee jedhamu kanattillee yoo gad xiqqaate nama gara 16,000 bakka mootu as gara magaalaa Saweenaatirraa gadi qorteetiin jedhu naannawa Saweenaa akka jiru kana nama 2,000 olitti kan tilmaamamudha. Duulli qindaa'an isaan irratti geggeeffamuun kan isaan qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqifaman namni kun akka jedhanitti baatii sagaliif gargaarsa namummaa dhabuudhaan kan rakkoo keessummeessaa jiran. Lola isaan irratti geggeeffameen abbootiin warraa baay'een wareegamaniiru. Dubartoonnii fi ilmaan isaanii har'a rakkina irratti kufanii jiru. Hawwatiin Oromoo garaa beelaatiin siree gubbaatti miidhamaa jiran. Gara itti baqatanii fi qaama isaanii barmatuu dhabuudhaan beelaan yeelalamaa akka jiran namni kun ni dubbatu. Uummanni kun erga buqqaa irraa ji'a 9 namni gargaaruu fi gargaarsi tokko isaaniis osoo kan hin gahin kan turedha. Kan aanaa lagaayidhaa naannawa Saweenaa jiru kunis jechuudha. Uummattoota hedduu kan abbaan isaanii qabsoo kiisa diyaangaa dachee Oromiyaatiif irraa wareegame. Aayyoon sun amma abbaan isaa irraa du'ee abbaan manaa irraa du'ee maatii isiitis akka itti tajaajilatti dadhabdee beelaan algaa gubbaa yeroo isiin ciistudha. Yaada dubartoota Oromoo wayita amma rakkoof saaxilaman dubbisuun kan nu biraan ga'an namni kun waggoota 25 oliif hidhattoonni naannoo Somaalee isaan dararaa turan. Wayita duula kanaan miidhamaa turanitti qaamni isaanii birmatus hin argamne. Ammas taanaan beelaaf gaafa miidhamaa jiranittis furmaata dhabuun daran yaaddoo biroo ta'eera. Lammaffaa wanni keessa keessi tuqeetiin simiidhu hoo jiraate miidhaalee hanga har'aa dura as dura nurra gahe waggaa 25 guutuu hacuuccaa ogaadeen jala turre jiran aayyoon akka dubbatanitti hacuuccaa ogaadeen jala turre namoota keenya nurraa ajjeesaa turanii manguddoota keenya nurraa hirkisanii nurraa fixaniitiin amma nutu hafe nutiin akka waraanaatitti yeroo ammaa kana boolla qotatanii keenga boolla qotatanii akka michiliitti kan qopheeffatan kan ta'uuf agarsiisan waan garaas nyaatu. Akka jecha nama kanaatti aanaa lagaayidhaa qofarraa namoonni baqatanii rakkataa jiran kan hatattamaan isaan barbaachisu nyaata bakka qubsumaa dawaa waldhaansaa fi uffata ta'uu himaniiru. Uummanni kun immootu yeroo ammaatitti waan basic needs sadiin jennu kanaa hin qaban uffata hin qaban mana hin qaban nyaata hin qaban baay'ee garaasi nyaata. Itti dabaluun akka isaan jedhanitti godina baaleetti aanaalee jiraattonni waraanaan irraa baqatan kunniin gammoojjiidhaan kan haguugamaniidha. Bishaan dhugaatii wanti jedhamu jiru. Jireenyi ilma namaa bishaan irratti kan hirkateedha. Kanaaf haalli jireenya jiraattota jechaan ibsuun baay'ee nama rakkisa jedhan. Dabalataan immootu yeroon ammaa kun kaakumatu beektu bona ta'uu waddi laftichi gammoojjii ta'uu waddi dheebuun uummata sanirra gahaa jiru waan lakkoofsa hin qabnedha. Usmaan uummata akkanatti mana qullaa muka walitti hirkifatee muka rakkoo.